dubbadhu an nama harkaan na tokko firraa hin dhorku. Hunda akkana gotiin ta'i. Naas hin jetaayi. jetaayi. Naas hin jetaayi. Akka jiraattuun fira ta'i. Dhaga isaawu mana Akka jiraattu. yoon Samana maal dheetawaa? yoon abbaan dhagee hin caccabsin. Isiniin jaaladha, isiniin kabaja, zanni natti hin badinaadha. Waa'ee Najjaash obsa wallaahi fixadheetiin. Anaan dhaqee mana isaa dhaqee isa caccabsu taaga akkam gootame. Yaa wagguun taa'e kun sin jetaayi. Yaa wataa firraa hin Taa'e dhorka. naas hin jee. Wallaahi. Taa'e lubbuu tolcha keessaa qotaa taa'e. Dhaqee na keessaan kutan lubbuuti jedhan. Na keessaan kutan isa keessaan kutee faa malee. Najaat dheengaddaan siin jeetiin ture. Mumkin kafana kee qoqopheeffattee dachaasteeti qabree tees qotattee teessee nama tanjamtaa siin jee ture. Kun egaa guyyaan Caccabsee na agarsiisin. Yaa wataa akkana godhatiin akka waan tolcha silaa hojjetu. Maal ture? Ammaa Firraa hin dhorkan, ammaa firraa hin dhorkan. reefka kana fakkaatan. Firraa hin dhorka moo wanta ga'e firraa hin dhorkatis isaa hojii. Akkana miicee micciireetiin shukkuumee harkaan odoo lubbuun keessaan baane akka inni kuulii arabaa tana dalagachuu hin dandeenye isa godhe isa kaayu ta'a. Anaa miti ka godhe afaan isaa Irra gahee jira. Baar Suufiyaanis gaa obsa fixateeti arraan tana gaa obboleeyyan isaatiif ammaa Oromoo isaa ammaa hawaasaatti dura ol dhiyee akka booda gaa gurbaa kana maaliif akkana goota jettanii nan komanneefin arraan tana isin irra ol ba'ee Bahar obboleessa isaa ilmoo Oromoo akkami akkas godhe jettanii akkana komattaniin hin feene wa billaahil kariim Najjaashitti ammaasan. Najjaashitti sibiila dhiise. Kanaaf immoo egaa gurbaan kun sirraa adabatee jira. Hanga ati arrabsitu hanga waan feetechaa ni jirti miidiyaa kanarra ol baatee lafatti illee waan feetechaa ni jirta. Gama keessaanis bilbilaa arrabsaa jirta deemta. Eega nagaa taate gaa deemiiti amaliyaa godhadhu. Ka dhiiraa kan ofirraa ka karaa dhalatti deebisuudhaaf rakkoon qabu yoo baar jaa Sufiyaan jaalatte. Eera kan jaalatte. Saniifuu gaafa takkaa Bahar Najjaash akka juusan gootummaa leencummaa dhiirummaa isaa saniin Bahar ajjeese raamata naa kadhaa. Yookaan kaanoo an nama Najjaash ajjeesu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota fi hordoftoota keenya qaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaamanni keenya ko'onnee irraa burqee balaliisee isin bira bakki jirtan isin bira haa geessu jecha arraas gaa maal hin qabattanii deebiten jechuun keessan oolamu deebinee jirra arraas alhamdulillah rabbi galanni haa ga'u gaa asiin nu gahe haa ga'u haa jiru rabbi eegaa ilmaan Oromoo kan addunyaa kana jirtan mara keessanuu kan waaqeffata kan Islaamaa kan kiristaanaa bakki jirtanitti salaamanni keenya isin bira haa gosin jecha har'aas gaa kun maal hin deebisan jechuun kan oolamu akkuma beektanitti gaa Najjaash ammaa hoo Najaat dadhabamee jira maaliif adawadhu takkara lamarra sadiirra jennee ni dadhabne kanaaf gaa balloon shawilleen akkuma agartanitti takkarra lamarra viidiyoo wajjin mare adabadhu taa'ii aboo gaa dubbiin tun hin sirraan eegamtu gurbaan kun gaa si dubbachaa jiru nagayaan jiraachaa jira ilmaan isaa guddifachaa jira nagayaan mana isaa keessa taa'aa jira siin jechaa jira. Kanaaf anillee akkuma beekamuttiin dheengadda si biratti argame si wajjin haasawe aboo gaa taa'iin siin jechaa ture. Diddee gaa takkarra lamarra deddeebitee miidiyaa kanarratti isaa kana arrabsaa jirta. Kanaafuu gaa namni kun hanga obsu qaba. Obse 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 asiin sii ga'e jechuu kiyya. Yaa Najjaash ammoo ati gaa akkaan laalee serkutti kara Najaat deemuuf deemta. Najaat ta'uuf deemta. Eega Najaat taate gaa deemiiti amaliyaa godhadhu. Ka dhiiraa kan ofirraa ka karaa dhalatti deebisuudhaaf rakkoon qabu yoo baar jaa Sufiyaan jaalatte. Eera kan qabu jaalattee lafa lagooytaati. Kanaaf immoo egaa gurbaan kun sirraa adabatee jira. Hanga ati arrabsitu hanga waan feetechaa ni jirti miidiyaa kanarra ol baatee. Lafatti illee waan feetechaa ni jirta. Gama keessaanis bilbilaa arrabsaa jirta. Gurbaan kun kaa guyyaa tokko illee kaa sodaa keetiif miti beeki. Wanni si jalaa callataa jiruuf ommoon waan inni si jalaa callataa jiruuf gaa isaa beeka. Kanaaf takkarra lamarra sadiirra miidiyaa kanarratti ol baateeti. Fatiyaan maal akkas gootii miti. Fatiyaan wanta kan goone. Walumaan agarree ragaadha nutis galee nama isatti ija namaatti kaseene. Akkasumatti isaan lamaan Fatiyaa fi Baar wal jaalala isaanii hinaafanii jidduu seenuuf adda facaasuuf hedduu takka waan yaalanii jiraniif atilleen akkasumatti kana yaalaa jirta amma. Kanaaf gaa obboleessi kiyya Najaat ammaa waan Najjaash wanni isin jechuu barbaadu. Nagayaan jiraachuun barbaaddu ati si harkeetiin jira. Nama kee ammaa aanaa kee ammaa akkasitti dhiyaatu silee kanatti lallabannee ilmaan kee isaan bira geeffadhuuti akka baarmala si dhahu. Silee kuni kan ammoo wanni isin jechuu jiru isin jechuu barbaadu jechuudha. Maaliif ammaa hoo nama sirraa rifatu hin qabdu. Aanaan qabdu. Firan qabdu. Oromoon guutuu wanni isin jechaa jiran. Adabadhu taa'ii. Gurbaan kun si tuqaan jiru ni maraattee ee yoo maraatte seelee siyaa hidhatanii sin jechaa jira. Ati immoo nama maraatee miti. Nama baalageedha baalagee. Baalagee guddisaa badduu waan jedhan sana gartanii sani maaliif namni tokko gaa namni tokko dhiirti tara takka wal lolti lolli dhiiraa tarma takka. Amma zaman ammaa kana keessatti dhalaan wal loluu dhiiste dhalaan yeroo wal loltanitti fixattee adda deemti. Ati immoo dhalaa san bira dabartee jirta. Obsi ammaan tana gaa namni hanga namaa obsu qaba. Obsi daangaa dabre seeree bakeela nama godha. Ammaa hoo seeree dayyuusa nama godha. Baar Sufyaan si obsee jira. Rabbi obsaa haa kennuuf ammallee. Amma booda sirraa hin qabnu jechuu kiyya. Akkuma baar miidiyaarra ol ba'ee seeree arra booda tiyyaaf najjaash amma hoo najaat adda dhumattee akkuma jeetti nu biraa illee dhumattee jirti. Maaliif? Seenaan qabnu jechuu kiyya. Seenaan qabnu. Seenaan qabnu jechuu kiyya. Maaliif seenaan qabne? Seenaa takkarra lamarra sadiirra ol baanees kadhachaa jirra. Gama keessaatiin kadhachaa jirra. Adabadhu gurbaa kanarraa namni kun sirraa adabatu namni kun sirraa adabatee nagayaan taa'u jira. Guyyaa san gaa mana keessa dhufe agartee waa kennis godhe seenee. Anis gaa baar ol seen ennaan utaaltee kaatee bata jettee hadiida gurratta. Kanaafuu uleen sodaataan uleen lama jettee Oromoon duraan fixxe. Kanaaf gaa obboleessa wanni isin jennu ammaan tana seenee Najaat dheengaddaan siin jeetiin ture. Mumkin kafana kee qopheeffattee dachaasteeti qabree tees qotattee teessee nama tanjamtaa siin jee ture. Kun egaa guyyaan kee arra gahee jira. Seeree arra gahee jira. Baar Suufiyaanis gaa obsa fixateeti arraan tana gaa obboleeyyan isaatiif ammaa Oromoo isaa ammaa hawaasa isaatti dura ol ba'ee akka booda gaa gurbaa kana maaliif akkana goota jettanii nan komanneefin arraan tana isin irra ol ba'ee isinitti himachuu jiraa jeen. Dhugaa takkara lamarra sadiirra atiin kun itti deddeebitee si caccabseetiin si kaayaa nama hedduu na booda jira humna gahaan if boodaa qabaa. Ati immoo shakkisiisaa jirta of shakkii fiddee jirta maaliif gaa humna gahaan ati si booda jiru kun maali warra eessarraayi seenee maalirraayi ammoo hoo nama falfalaa nama godhu isaan eegaa ka duraan dursa magaalaa keessatti falfalan biyya magaalaa Yaman kan neqes tokkoffaan ati. Kanaafuu gaa nama sangaa nama falfala godhu sangaa yoo harkaa qabaattee seelee falfala baartiin godhu keettoo taate seelee siifi inninuu seelee daaraa bubbee fuutu taatan. Daaraa bubbee fuutu taatan. Kanaafuu adabadhu jennees dadhabne. Taa'i jennees dadhabne. Humna as duuba jiru san gaa mee si galee as baati gaa kun amma baarsiif qophaa'eeti galee amma baarsiif qophaa'e eegaa takka lamarra sadiirra deddeebinees kadhanne kadhaa keenya diddee mee anumaafuu haa dhufu kuni firaashaa miti hadiidaa jettee dhaadachaa turte ammaa hoo humna meeqaatu na duuba jira jechaa turte mee humniti si duuba jiru san gaa arra waa siif haa gootu. Ee kun firaashaa miti hadiida mee kun arra waa siif haa godhu. Baar Sufyaan dhugaa keetti galatome haa qabda namni haa hin qabdu siin jiru hin jiru. Ee takkara lamarra nutillee mana isaa itti hilaa mana isaatillee dhiinee ee kadhachaa ture. Intala akkas jetteen sanoo mee as baasi jenneen balloollee kadhachaa ture. Anillee kadhachaa ture. Kuni waan soba malee waan dhugaatii miti. Ammoon seere ilmi namaa nama tuffatamatu nama tuffataniitu waa nama godha beektaa. Nama tuffatanii waa nama godha. Kanaafuu hin tuffatin naas hin jee baar. Nama tuffataniitu haraara nama meessa waan ta'eef hin tuffatinii gurbaan kun hedduu akkasi barbaadee ture. Nuti illee kadhanne gaafaan isaa wallaalle waan ta'eef dhiifamaa hojjeta akka hayyama nuuni goota itti dheeynee isa kana qabnee hiinee seere mootummaa kanina eega harkas balleessee gaatiis gaa karaa malee si oofurra seere ammaa hoo walumaan taanee dheeynee seere nuti ragaa soo jira seere isa kana fuunee seere karaa dhimma barbaachisutti ammaa heera barbaachisutti ammaa heera qabna seera qabna safuu qabna nuti Oromoon seere isaaniif dhiyeessina. Manguddoof dhiyeessinee manguddoo waan sana qabu haa gaafattu. San taan immoo taanaan sele fuuneeti nuti sojiin taanee sojiin deemnee gurbaa kana fuunee akka ati harkatti hin laanne harka keessa hin banneef sele sojiin taanee soji fuunee mana hidhaa haa taa'u. Maaf ragaa nuti sojiin ragaa keeti. Maaf takkara lamarra sadiirra si arrabsaa jira. Warra kee biratti si arrabsaa jira. Warra kee biratti si xiqqeessaa jira. Seelee ati goota dhugaadhaan beekna. Seelee nama Najjaash ammaa harrabni Najjaash waa si godhuu miti ammaa waa sirraa fuudhuu miti. Si nama arrabni Najjaash ammaa jechi Najjaash fi haadha mana keetii Fatiyaa qaalii walitti si na aarsu miti. Kanaafuu horaa bulaa umriin turaa isin lamaanuu warra maali ni beektaa adawiin haa heddummaattu isin jechaatiin ture baar keenya gaafaan soojii viidiyoo malasani. Kanaaf gurbaan Najaat kun seelee Najaash Najaat teenya tun seelee yoo baar jaalatte guyyaa sanis sumaaniin jee yoo baar jaalatte Najaat deemii amaliyaaf godhiiti ka dhiiraa kana mana dhala deebisi akka sii kadhannee haa si fuudhu sadaffaa si haa godhatu. Seele anna alatulla alayka yaa kalb. Seele yaa wasakha. Kanaafuu yaa najisa. Adabattee jiraattu jiraatte najisa quduraa harka nama balleessu deemta. Kanaaf yoon adabanne immoo seele karaa dhimma barbaadutti karaa barbaachisutti baar tarkaanfii irra fudhatee seele firraa si dhorkuuf qophiirra jira baar seele. Akka keetii kana yoomiyyuu taanaan nama akkuma jeetti isaa rafuu isaa taa'uu dhiisii isaa rafuu waa akka irraa waa irraan fuunu ni beekna. Ammoo ta'ee nama tuffatan kanaatu seeree miidhaa namarra fida waan ta'eef ati immoo sodaachistee jirta waan ta'eef sodaachisuu osoo akkasii osoo hin taane humna si booda jirtu san seeree amma barachuudhaaf qophiirra jiru nutis kaane inshaallah baarii wajjin. Inshallah ati Najaat ammaa Najjaash ilmaan kee seelee haadha mana keetii bakka itti godhadhu seelee bakka itti godhi akka booda yoo si duubaan yetiiman taane seelee ati immoo karaa barbaachisutti seelee gabbee ishaa irratti yoo duufeete ishaa irratti gabbeeti akka malaa ta'e ammoo ilmaan kee babbareedaa sanii fi haadha mana keetii seelee isaaniif kabajaa godhi. Isaaniifoo maal qooddi? Isaaniif maal qooddi? Miidiyaa irra baay'ee xarra jechuu kee dura sana ilmaan keetiif haadha mana keetiif maal qooddi? Ati najisaa bar najisa najisa najisni hin xaaramu wasakha uduraa adeero waan isin jechuu barbaadu ani tarma takkaan si hima amma booda immoo deebi'ee siif hin dhaamu baar Sufyaan miiciiti micciiri seeree bal'isi haati gubbaarra si cinaa jirra. Kanuma barbaachisuttu walii si bira jirra. Kana baalagee adda dhifii kanatti seeree akka halluu adda dhifanitti adda dhifiiti seeree mukarra fanni si bira dabri. Harka si balleessu malee wanni faayidaa inni qabu takka illee hin jiru waan ta'eef seeree baar keenyaatillee rabbiin obsa siif haa kennu. Galatoomi horii bilii obsite asiin geesse amma booda immoo si waliin jirra inshallah rabbi wajjin rabbi si hojjaa jiraatu har'a gaa viidiyoon keenya kana fakkaata hanga viidiyoo biraatti qabannee walitti dachaanu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jecha nageen nu tura.